waan takka takkaan dubbachuudhaaf deema arraan tana mangistiin Itoophiyaadhaa hogganaan naftanyaadhaa Abiy Ahmed duulaa deemeeti osoo duulisirraa galee kootifirraan baasin osoo gattaa'ee zinnaashiinu salaam aleekum hin jiin jarri dhufee osoo inni dhaadannoodhaa yookaa oduu injifannoodhaa himeen fixin jarri lafanni irraa kaase jiru dhufee duubarraa qabatee jechuudha. Osoo inni miidiyaan Itoophiyaadhaa injifannoo viiktorii arkanne jenne osoo gabaasanii hin fixin jarri dhufee afaanitti muree jechuudha. Afaanitti muree akka malee ta'ee hamileen cabtee rabbi kas nama mudinii. Arra wanniin dubbachuudhaaf deemu waan addaati. Lolli kun lakkuu itti fufaa deemu miidhaa hedduudhaa wajjin as dhufuudhaaf ta'a jira keenya. Waan kana bal'ifnee ilaallu miidhaa hedduu wajjin. Arraan tana naftanyaan yookaan warri amaaraa warri sirna amaarummaadhaa naftanyummaadhaa san deebisee Itoophiyaa saba tokkoon bultu, Itoophiyaa amantii takka amantii ortodoksiidhaatiin bultu, Itoophiyaa afaan amaaraa dubbattu, Itoophiyaa xibaba amaaraa qofa haattu uumuudhaaf warri qabsatti jiru kuni arraan tana lammii Tigreedhaa. Tigree taanii yaarbi maaliif Tigree taanee uumamnee bira ga'u jiran? Maaliif Tigree taanee uumamnee lammii Tigreedhaa qaqqabaadhaa jiran? Ta Tigree haasoo hin garuu ta Oromoodhaa ummanni Oromoodhaa lafasaa magaalaa Finfinneedhaa keessatti namni keenya hiyyeessa qabeenyaan qabu Finfinnee keessa. Hangi waa qabu qubaan lakkaa'ama. Warreen manarraa kireeffatan, gibbiin kireeffatan, apaartimentiin kireeffatan hundinuu amaaraa walitti hidhaadha. Jara kanaa qaba, Guraageedhaa qaba, Naftanyaadhaa qaba, Adireedhaa qaba, maaltu qaba, sababiraa qaba jechuudha. Namni keenya magaalaa Finfinneedhaa keessatti maqaa Oromoodhaa yookaan mattaawaqiyaa yookaan ID Oromoodhaa agarsiiftee mana kireeffachuu akka hin dandeenye nam meeqaa beeka isin keessa? Meeqaa keessaniif beeka? Namni Oromoodhaa magaalaa biyyasaa magaalaa wareegamaafii ture magaalaa irratti dhume keessatti maqaa Oromoodhaa yoo qabaate mana kireeffachuu akka hin dandeenye meeqaa keessaniitu beeka? Kun maal garsiisa? Wanni arraan tana Tigree mudachaadhaa jirtu tun boru Oromoodhaaf teessii jechuudha. Wanni amma Tigree irra gahaa jirtu kuni boru Oromoodhaaf teessii. Waan lola keessatti waan hammaachaadhaa badaadhaa deemaa malee wanni qaceelaadhaa deemaa jirtu hanga Abiy Ahmed achirraa ka'utti hanga sirna naftanyaadhaa hamataa ol qabate kana mataa keessa dhooyinee torban dachi dabarsinutti hanga ummanni Oromoodhaa lolee injifatutti nageenyi tokkollee jiraachuudhaaf hin taa'uu jechuudha. Kana sammuu keenyatti ifimuudha qabna. Dhugaatan waan nu taa'a waan as deema Abiy biyyaan tolchiyeeti guyyaa dhufeerraa eegalee badhaadhinni amma inni nu dhisee jira. Waa'ee badhaadhinaa haasa'uu dhiisee jira. Waa'ee dammaramuudhaa haasa'uu dhiisee jira. Waa'ee arungaadee ashaaraa jiru dhiisee jira. Amma oopiniyoonni dubbattu warra. Oopiniyoonummaa dhaabdee jirti. Waan arungaadee ashaaraa, bilxiginnaa, wadafiit maarree jansan oopiniyoonummaa dhiiftee jirti. Dhiiftee dhaabdee jirti. Inni qaanfatan. Qaanfataniimma. Abiy afaanii wujjachi badhaadhii jumbo oopiniyoon ma badhaadhii dhiiftee jirti biyya ceesifnaa kana badhaadhinaa biyya karaa diigumsaa karaa wal nyaatinsaa karaa wal fixinsaa karaa agabuu abaar qoonqoo beela dhabsuu waa meeqa jijjiirra jechuudha Abiy biyya laaqeeti agabuu abaar rabbilleen gubbaan itti dabaleeti bona namni lafarraa dhumaa jira zamana Abiy Tigreen amata 27 gaafa bulchite hanga amata 8 Abiy kana abaar hin seenne jireenyi hin qaaloyne namni hin rakkannee jechuudha. Badhaadhinni Abiy jiru biyya addaan diige saba hundaa'u saba tokko saba kaaniif diina godhe hiyyummaadha fide namni barachuudha dadhabe manneen barnootaa cufaman mana dhaatan manneen wal'aansaa cufaman namni keenya wal'aansa dhabe. Jireenyi qaala'ee samii seene namni nyaatee bitachuu nyaatee jiraachuu dadhabee jira. Hanga gartee xiqqoo hanga xiqqaa maxxanee gartee jara jara isaan uma gaban
hojjettoonni mootummaadhaatuun dubbatan malee isaanuu agaban waan ilmaanfi kennanii ilmaanfi jechaniin hin qaban yoo haa qabaachuudhaaf hin ta'an within short time. Yeroo gaabduu keessatti qabaachuudhaaf hin ta'an. Namni hojii dhabee taa'u jira harka maratee. Barsiiftonni hojii dhaban. Ogeeyyii wal'aansaa hojii dhabanii jiran. Biyyi garam deemaadhaa jirti. Egaa abiyyi aangoo qabate wanni tahu jiraa waan kana nama ija banatee ijaan waa laaluuf egaa abiyyi aangoo qabate biitti kasaaraa keessaan baane keessa seente jechuudha. Kun maali furmaanni abiyyii fi OPDO damassasuu qofa. Abiyyii fi nama abiyyi deeggaru warra mootummaa tana keessaa qooda qabu haadaan guuranii. Gaafa san biitti tun nagaa harkachuudhaaf teessan harkachuudhaaf maal fe'isan achi ga'uudhaaf qabsoo hadhooytu barbaachisa. Ummanni keenya alaa fi keessaa qabsoo hadhooytuudhaaf if qopheessuu dhaqabu. Waan qabuun waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbachuu waan qabuun waraana bilisummaa Oromoodhaa bakka inni gahin gaheenii waraana jaarachuu dhageeffadha. Kana booda dhugaa dhulti Harargee keessatti waraana ijaarrachuu qabu waraana uummachuu qabu namni Harargeedhaa abbootiin qabeenyaa Harargeedhaa diyaaspora Harargeedhaa Harargee keessatti amuduraan dubbadha amasii dura marroo caalu uummateechi keessaa if keessaa dhalee waraana cimaa ijaarrachuu qaba dhageeffadha. Arsiin lafaa haatee arsiin abbootiin qabeenyaa arsi diyaasporaan arsiidhaa. Walitti dhufee marroo caalu arsii keessatti jaaree gootummaa arsii tadursan deebisee garsiisuu danda'uudha qaba. Yoo san hin goone we are not ready. Jimma keessatti akkasitti Oromiyaa kutaa hunda keessa akka dhiyaataniin qa'ee teessan keessatti waraana uummachuun dirqama. Harargeen yoo waraanan uummanne saniin laalamta. Tuulama keessatti ijoolleen tuulama lafaa kaatee waraana san uumuu san boodaan Oromoon irra wal gargaara. Bakka waraanni laaffatee jiru irra wal gargaaree wal jabeessina. Garuu qa'eetee keessatti humna roorroo sirraa dhoorkitu qabaachuun dirqama. Waan kana sammuu qabadhaa maybe amma isin hin galuta. Humna roorroo sirraa dhoorkitu humna kabajaa si gootu humna nama haatee jeesse gumaa si baaftu. Qa'ee ta'e keessatti yoo ijaarrattee hin qabaanne biitti haraan deemaadhaa jirtu haraa badaadha. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa wal harkaadhaatu magaalaa Finfinneedhaati. Garuu qa'ee hunda keessaa dhufee Finfinneetti wal arguudha qaba. Tokko rafee maa eeganna marroo Wallagga keessa jiru maa eeganna? Marroo Wallagga keessa he is doing fantastic job. Waan gaariidha godhaadhaa jira. Arra. Namni Wallagga keessatti nama ajjeese yoo xiqqaatti gumaan isaanii kafalama. Achi waan godhu bakka jirutti waan gaariidha dalagaadhaa jira. Ati Harargee teessetti marroochi jiru abdattaa? Marroo san ati ifii haatee dhaltee uummachuu hin dandeessu. Kana gaafii if gaafadhaa. Keessattuu warreen diyaasporaa jirtan kana if gaafadhaa. Gaafii kana if gaafadhaa. Walloo marroo mataa ifii. Oromoon faaruudhaan qarxan wal gooti. Gaafachii wal jalaa dhaabbattees torban dachiidhaan wal keessa. Arraan tana marroodha faarsitan. Marroo dhibba uumuu osoo dandeessiitii marroo tokko faarsitan. We can create 1000 marroo Oromiyaa keessa. Nam tokko faarsuudhaa miti. Nama akkasii uumuudha xiiqii keessa galtee jabaa Oromoodhaati gurbaan kuni jabaa akkasaa hum tokko horachuu akkamit dandeenya? Harargeeniif gaafatte arsiiniif gaafatte gootummaa durii maa dhaadatta? Gootummaa dur ijoolleen arsiidhaa gootummaa goottan duru hawareegamee garaa dachii galee maa dhaadattan? Amma goonni akkasii arsii keessaa bahu hin danda'u. That impossible. If keessaa dhalchuu hin dandeessani. Gaafii kana if gaafadha. Harargeen Zalaalem. Elemoo Qilxuu jaarraa abbaa gadaa ammaan tana if keessaa dhalchuu hin dandeessani. Waraanni Gujii ijaarame. Waraanni Wallagga keessa cime asitti cimummaa dadhaba.
it is because of your weakness. مالك خيتكي كأيتي تنبستغولي ورانا أمي جاري جبيسي جمسي. Then you got respect. Then you got respect. قافز كما جاقبت. تيسي نما فارسو راني متي. تيسي نما أبارو راني متي. تيسي خانت كيسي خان أرخاسو راني متي. يوني كأيتي تهجدت. يو وراني خي قبل خيسا ألباني قوتن كدينة جيبسن. أتلين بكجرتو متا ألقابت ديمو دندسيشتو. سيلته ركني أرمون كبدو والفارسو تو خن خويس أول بيه فارو الآن وانت كذي فارسي إنه لين شو لتعرف 1991 هنگا 1993 إذا دبل لين شو لتعرف لين شو لتعرف لين شو لتعرف جلاسة لين شو لتعرف جلاسة أركض عفيتر 2014 رانجا 2019 جوار محمد جوار محمد اما بود خانه مرور جوار مام که اورمو عبدته ربی فی امت خانه عبدت نجی ایگله اورمو رکم گود اکنی ای تاتیفی تاتیفی ارن میکاتو وای جور دبت ارن میکاتو بیلم جوری سین سنگوت هات آجر ارن میکات سگلی تافیجر Arah media anggap tak kato, lugu ajar ini memang kena ulbasi dubbat. Umat ni kena umat akanat. Maror as maybe the same thing. Maror orang tanah wan media tu be ulbahe dubbatuf. Wan gasan cegarat tefif. Muron nasa lalle arah farsitan. Yo baru gal magudat dabe. Warri awarus orang mau bekerja. Karena aku akak kesin tane. Maror karena مرو گونجو فکنیا فینجا مرو خنا هدو میفت چودا کامن هرر گین مرو شنی فی جا جارتت اف درد دیمو دندهو دکابت ارسی فی باره مرو ابتو کجارت چو دندهو کبن یون جارن نگوتو ما سن گوتو ما خجیباتی چود وندو راسو اینو تنو ما خجیباتی چود تصوباتی مالیب نمی خدو این عادتو خدبر این عادتو فایدان کب فایدان کم تخلیتی زلالم ازی امبار کسین توره آن کسین توره امّه هو اتکم امّه هو ات اتکمی مالی جرت گفین تن تخلیت این سگفت گوتن کلیت آدابرسن وریگمان نبونسن سینار آبولتا مکان سانی خارج رو هو خارج رو کمالی فگوت افکی سباست نبیت آ وان کن اورمون گنده جرتوتی افگافت کوتا جرتوت افگافر، آفوشا خیس جرتو خیس افگافر، مقالا جرتو خیس افگافر نه، افگافر نه وای فینجا، وای فینجا. یعنی مرور دوفتی ولگر راگنا سکه، ول دوفتی، ول سکادا سیبری سومسی. ات مال فایده کب داو، مال فایده کب. یو آرن گرگاری نیف، یو آرن رتین کمی نیف، یو آرن جن آبتن. يو أروان إني قلت خلنا درغم تاني تيجي خيسة قلت أنا تو إني ولد تنقوني بروتش رفيس بس هم سي أتي دروانو قبر ريتشر قبر ما الفائدة قبل دينو ما سيقول شو قباو كيتوس يو أتشي رفيس فقو سني رفيس مرون أرسي بس هم سي مرون هرجع بس هم سي ما الفائدة قبل ده رغمان بلو قبضاو وام مرون فانقول إنسان ما سينقوله ثمان إجل ثمان إجل هاي لو تم ما خيسه قولين جرو خنا متى ولك أبني ولقاشك أبسو خيستي هريان ولدرقمت تيكي الآن ما أبلو نشال هجي غاري دلقو خيستي نمني ولدرقم أكسد ديما دا گویا کودسدیتی فندریسینگی و بود آتی جرا مقالا دالاس تکساس کیسا فندریسینگی و بود آتو گودامور آفدم اگه فردا ورنا نخرو کوتن فندریسینگی و بود آجر اسمر رایگلت آدر رافو دچون اسمر رایگلت هم نتی جاره چون اسمر رایگلت گویا کودسدیتی سفتی آدم تو خنا فندریسینگی مالک آت و بود آف گورم تو تجرا خود تاورین نانو خانو قبطن قدر رافت را ارائه مادا
irahir mada. Yerohun bijakai salubunu khen. Yerohan kaati jaramat alubu teisen norega jenne asir rad. Khakafunu. Nutimu malak khenyan cerada bucin dirkawami. Bad dirkama. Kuni sila. Wawul katan numit. Wan abu rabbi jahutta. Abu atin nagenye. Atin nageyse. Yo nageyse. Just go. Demiti khen. Ega nageyse. Laki khen. Anin nageyye. Anatrimne. Wai aruza. Hai. Wai aruza. Wai digisida. Wai bakanyatati. Anin kani da. Akabitin da kenyatla na huyamne. Akasimit. Sifi dan tateti fi oromo tate uamte. Ega oromo tate uamte. Silalti. Oromon. Guya sadok ufamit. Kawal barbad. Guya kanani ufamit. Guya rahatimit. Guyan kun guyan wa engergar sawarane bil summa oromo da khate oromo taw khetif silalti gafa dage se taqiti gumach dirqama dirqama namis tikenine dirqama ati ifti khinnitu dirqama uma sikenitechu dirqama dalonis sirra hayechu kana fu guya kana warren dalasi finanno kana qubatten fundraising wo boda jira khota da qode irra futta warana khaysan gargara sambodan saganta bohara bohar sadajir walisan kenya angafni guddichi khadir said kolkole meshatu mankana wulqabate ummata oromo da khana khawbo gargaru da dufi khana bohar sudan qabajeti dufi magala dalas jiraichu meseni walisa khadir said dufi magala dalas jir Ummata kana ege sa wobo gargaru da wulufan anis dake bohar sudan qaba mesha wulqabateti dufe isin bohar sudan afajir achumanu wobo gargartani achuman ledan bohartani demtani jechu khotada qodir rafudda wanin duru khasan ifga fadda rorona machaddemt dumatina machaddemt worega demuf ifdurat qopawo dagabt if dure to compound akam it compound jela raigal to gubarai mit wife in finni hasun formata mit namu wan qayfi hasuda format maybe olingal tanta wan in singal wan fi finni ko hasun formata mit mu khajala ul kurt gubarai din kurt qabso dina khay ham bellesu egal to dure qayete khay sai qayete ti bilsomsu egal taitu Aku lega mantana zoni sadi muafur bilson tejir qaira egalen jala egalen derga geysi wallega qae fit taharu egale jechu akasi khay arsi qae te tar akasi jim khay qae te tar akasi wallo khay qae te tar akasi harerge khay qae te tar malaka khay qae te timbestgo Kairo kae teti tanqawed abde gara khayse dem tuqawed teti ti wala nugod barkana hanarge khayse kairo meqatu gara khayse dem adajir mesha dabde hogna dabde nama dabde isansan jolle qarat jolle barat jolle university bat isansan jariti ittihidi nama godi gaba atlem bakhirtu mata ol qabate dubbet tagarte hola nabba gari qabu دوم على خير رفاية تيمرون ايه قافز متى قولك ابتتي دوبتشون ديس قناة على افتخي جبار اجرتن افتخي جبار اجرتن نملي وان سمي جرب دت وسو وان اسلفة لفة اسبري جرا تن لا تيتو قودن دو سو اسبري جرتو وان سمي نبدتو وسو كأيتي خيستي Eiron faffacate gara khaysa oligad demada jirtu nama jaru dabde nama qawwetiru dabde nama jibeysu dabde nama hamile khnu dabde qayte khaysa oso qeyron gara galtu ati gana da wallagarra dufe marron harges bilsoms are you guys dreaming abdu jirtani abdu manama jirtani marron Imam qabate baadajir basajir takkel irran qaw Imam qabate sem baadajir Imam ni garu khara khaytin kan sirat tafejira khara khaytin
سرت هفجر أروم ما خيستي قودة والكتا كامنا درقاماس والكتا كامنا درقاما خيخان أرقام تخونا دقاتشون برمو ديبتي سميرو رافتيس بر برسوم ما خيستيس نمني دقلبان خبجان كبو أمني دقلبان برسوم ما خيستيس خبجان كبو قبسون أرقوتي معلوم ما خي خبرو سيهم تبه كدا خانو بدا قبسون أرقاتي قوتو وريني أرقاتي خفلتو قلوتك أيتي راخهو رافتا عمرو خبجات تقوت يوخان خبجات رافوت أتي قندخن ووي قندسون واتك اللي قبسو خيسا قودن قودن كبو قودن كبني لا لا قودن كبني واتك اللي درسي متيزان ما بودر وارديات هاتي ابو تيسي ولي اسرخ هاتيتي وارديات ولان ما دولار ابو تيسي ترست مي خنافو نمني قبسو ولرتين ايقو قبسو وال قئي وليف تنس قئي وليف دقليتا قئي والقرقار قئيتي ارو ولي قب قبسون اكا سنجل مجيس اكا سنجل مجيس يوني تقوم ما فول ايفو اللاسي قارتا اخوني بورفتك عم فتشوت لفا بورو سينان كتلي سينا فوكتا تهم ملتشي سايتشو سينان كليدا سينا الرانتو قبسون كلي بوتي انجرت برو سيلا كاومت خلي غوتي دبرت صور امي غوري چوت اتنغوني يون مو سينا اسايسين بونتي سينا سنين ادت اتيس ارخ ايتي اكا غوتن كلي ادتون كن تهيچو خي اكست غافس خبجا اركتا هاغنمان جا غرغارسا وبودا مغالا دالاس تكساسيتي بويا قد سديتي غدمو وري مغالا دالاس جراتن ان لين كيسو مادا دقي راير ماچو راه نيو كيسو متي ورين غرو اس جراتن اورومون اسو ولين كون اسون ارنا جرتني ولين ران ديسن كوتا تي لالا ارني يروندن جرات ارني يروندن مجرات ركون مجرات غرو ركون امني يو ولين حاسه فرودندا يو البلت يسيو لهد رمون رانت يرو ولت غارن فت برنجرت لغاسيما يرو ولي غارن فت برنجرت اچور خو نجر دفنه ركينا غمتا دا ركينا اورمو غوتو ركا قبو تركانو قب ركينا خنجلا بو دا فرماني خنا يگجن ركينا تتقانو دجور ركينا تتقانو دجور تيني حاسو ني فرچو اندين وي كان فيكس ذات سيغله وري تاي غارن فتوس كوتا بي بارت اوف ات غافي غافدا ركني نوتقام نو ركني نتوليقام نو ركني تقال ديناتو نمخيني في طاجره طياران دوا داجر ديناتو حيوت خيني اوكامسي غبا تاوجر ديناتو ابوتي غدا سلب ساداجر اجي سادا سو ركني اورومو دافي اورومو ادودا لافا ركو غدو غبا حلالو انكو فران قبو ان ابلو نانتاني ان ابلون جباتي ابلو دقيتي ان دقو وانا كنا خنخي سايون بان اكمت امته مواتات وندي اكمت انجي فن يو خري سان بان خنمان جا فياتا يرو غاري قبادا فيسبوك انا شير غدادا ولي ددبر سادا والبرسي سادا فولو تول شادا اتين سينا يرو غاري